Nama umuriin isaanii deeme ilkaan jiraa meeme? Pet. Ilkaan tokko illee ittiin jiru yeroo ammaa kana jechaadha. Sirba sagamee isinii ban. Sagamiin ban. Galgala ga'ee oo ee. Yaa mannee sharariiti namni xinnoon nama miti. Nama miti. Minun. Jirra. Jirra. Jimma karaa boqqolloo. Karaa boqqolloo keessa gabaa. Abbaa manaan qabanu ergasii hojjetanii nagadanii bulu. Amma immoo wanti isaan nagadanus hin jiru, umriin isaanis dadhabeera, harka qalleeyyiidhuma ta'anii firri isaanis as hin jiru jechuudha. Hacaaluun jaallattu? Nan jaalladha. Eh? Nan jaalladha. Waan jarri bitaniif hin jira nyaatu yookiin agabuu bulu bakka waan tokko iyyuu. Amma isinii banama fo'aa jettu sana booda. Ijoolleen qabdanuu isin? Rabbi malee hin qabu. Eessa jiraattu? Eessa jiraattu? Rabbi malee hin qabu. Manni keessanis? Kanuma keessa jiraattu? Kan qabaleeti, kan qabaleeti. Garuu ofiif keessa jiraatu? Qabalee qollo ful baram. Ulfi bidee bara qabalee. Buna sin affeeru? Buna moo? Shaayidha malee. Buna sin haa buufamu? Buna fidiif. Fidiif waan ta'e. Shaayee shaayee. Shaayii dhugdu? Amma gaa yoo mana kana qabalee lafa irratti mana Yaa, mana alaa, geessu. alaa. Ilaalaa ilaalaa ee kan. Mboos yeroo adeeman. Karaa michuun turee galgaloo karaan finfinneedha. Maa bari? Maa isin tufe? Ani hin tufe. Kanaaf. Dhuguma dhufa beektu. Karaa michuun turee galgaloo karaan finfinneedha. Irraan fagaannu galgaloo karaan nu fagee. Hojjetanii nyaatu turan. Wama argan raafuus hin nagadu maalis hin nagadu bakkee ba'anii. Amma immoo dadhabanii waan tokko hin qaban. Waan ijoolleen jarumti shaayii dhuganu kun waan jarri bitaniif hin jira nyaatu yookiin agabuu bulu bakka waan tokko iyyuu. Ati isaanii ollaadha? Ollaatu. Wama argan kennuufi malee waa tokko waa isaanii miti. Ani asumattan dhaladhe naannoo gara waggaa 30 ol jechuudha. Isaanis itoo ani hin dhalatin dura mana kana turaniiru jechuudha. Ilmoon qabanuu abbaa manaan qabanuu ergasii hojjetanii nagadanii bulu. Amma immoo wanti isaan nagadanus hin jiru, umriin isaanis dadhabeera, harka qalleeyyiidhuma ta'anii firri isaanis as hin jiru jechuudha. Ani firris dhufee kan laalu hin jiru, maatiis hin qabanu jechuudha. Sa'aatii ammaa namni gargaarus hin jiru, rakkatanii jiru jechuudha. Gargaarsa nama barbaadu ergasii hojjetanii balanuu, harka namaan eeganuu, gabaa nagadatanii galanuu, yeroo ammaa immoo umriidhaan wajjinis dadhabanii jiru jechuudha. Itti kennika maali duwwaan Kanaafuu wali. isaan jireenyi isaanii akkuma amma nuti dhufnee asitti agarre kana malee wanti jijjiirame tokko illee hin jiru. Kenni barankaa. Jireenyi isaanii amma kan ergasiirraa gadi bu'eera jechuudha. Amma nyaata adda addaa ijoollee dhumatu, ijoollee ollaatu waan ta'eef fidanii kennanii fi akkuma amma manni isaanii kana ture ijoollee farankaa walitti buusanii nama ollaatu hin jedhe qoshaashaallee kana keessaa xaragee kanuma wajjin waliin jiraataa jiru jechuudha. Gizee dhukkubsatan illee nama yaalus hin qabanu ijoolleen walitti buusanii gargaaru jechuudha. Fidi. Ayi galatoon ati isaaniif ollaadha jechuudha. Ollaadha. Galatoon. Maanguddoon kuni torban lamaan darban kana karaa social media, especially keessattuu karaa TikTokii irratti jechaadha. Yeroo isaan sirba Hacaaluu Hundeessaa qabatanii baay'ee miira baay'ee gaddaatiin jechaadha yeroo isaan faana weellisan argaa turre. Isa sababeeffachuun bakka garaagaraa irraa namoonni garaagaraa na dubbisaa turanii, maanguddoon kun eessa jirtu yeroo Hacaaluun jedhu, Jimma naannoo Taraa Boqqolloo isa isaan jiran dhaga'ee, gara kana akka isaan jiratan namni deemee akka hin qulqulleeffadhu na ajaje. Anis gara kana dhufee yeroon dhufu isaaniin asumatti argadheetan jira jechaadha. Maanguddoon kun erga gara kana dhufanii, egaa namoonni ollaa nuti waggaa 30 duraas dhufne, isaan garuu sana dura bakka kana jiru jedhanii. Kan isaan dhufan gara Shawaati. Shawaa gara Ficheeti jechaadha. Gara Ficheerraa dhufanii, erga dhufanii as galanis maatiinis firris dhufee namni isaan dubbisu, namni isaan zayyaru hin jiru. Isaan duraan daldalanii of jiraachisu ture. Amma garuu jireenyi isaanii, manni isaanii akkuma mul'atu kana xiqqoo caccabaadha. Isaanis asuma keessa oolu. Umuriin isaanii akka jalqaba jedhanitti Xaaliyaan galee waggaa tokkotti dhaladheedhanii, Xaaliyaan galee waggaa tokkoffaa isaatti dhaladheedhanii, nama umuriin isaanii deeme. Ilkaan jiraa meeme? Ilkaan tokkollee ittiin jiru yeroo ammaa kana jechaadha. Kanaafuu maanguddoo kana jechaadha. Maanguddoo kana, maanguddoo kana jechaadha. Haa gargaarru, bira haa dhaabannu siniin jechuu barbaadetani. Namoonni baay'een viidiyoo isaanii agartanii baay'ee jaallatanii jirtu. Garuu jireenyi isaanii baay'ee nama gaddisiisa. Kanaafuu waamicha bira haa dhaabannu ayyoo keenya kana jedhu sinii dabarsuu barbaadetanii. Galatooma. Kan dhufaa galgaloota karaa michuun ture galgaloota lamfifileera. Siin akka jaalalaa galgaloota walirraan fagaannu galgaloota garaan nu fagee. Uy, para din po kami. Wayne, wayne, wayne.